والسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yoo Rabbiin fedhe, edana yookaan sa'a amma jirru kana tafsiira suuraa Ahzaab eegaluuf jirra. Suuraan Ahzaab kun suurawwan isaanii keessaa guddaa natti fakkaata. Allahu a'lam, hin beeku. Mee akkasuma ta'ullee hin oolu. Se'a. Irra guddaa moo irra guddaa? Isa irra guddaa. Duuba suuraa Gaafir. Suuraan Gaafir tun suuraa Madiinaati. Eega suuraa Madiinaa biraa dabarre asii miti. Suuraa Madiinaa eega Muhammaditti biraa dabarre haga ammaa itti deebine. Har'a itti deebine. Suuraan Madiina buute suuraa 28. Suuraan Makkatti buute suuraa 86, walitti 114 ta'a. Duuba suuraan Ahzaab kun suuraa 28 Madiinatti buute. Amata kurnyan keessatti buute sanirraa takka. Sanuu bara shanaffaadha. Wanni inni haasawu kun waa'ee bara shanaffaa hijiraa haasawa. Sanuu Shawwaal baatii kurnyaffaa Islaamaa. Suuraan Ahzaab kun duuba suuraa Madiinaati. Juz'ii 21ffaati. Juz'ii 21ffaati. Lakkoofsi isiidha suuraa 33ffaadha. Aayanni isii 73. Duuba faayidaa yoo dubbanne, suuraan Ahzaab tun jecha 1303 qabdi. Jecha 1303 qabdi. Qubee 5618 qabdi. 5618 qabdi. Suuraa Aala Cimraanitti aantee buute. Suuraa Aala Cimraanitti aanteeti buute. Eegasanii fassaarii suuraa Ahzaabitti yoo deebine. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni maqaa Rabbii guddaa ol ta'eeti. يا أيها النبي، suuraan tun yaa'an eegalte. Suuraan yaa'an eegalte. Suuraan yaa'an eegalte suuraa 14 jennee barannee jirra. Ammas maqaa nabiitiin eegalte. Eegalte. يا أيها النبي، yaa nabiyyichana. يا أيها النبي jechuu Qur'aana keessatti Rabbiin bakka 14tti dubbatee jira. Akkasuma na fakkaatti. Yoo an dogoggoreesi na sirreessuu dandeettan. Waan duraan jedhe sana. Waan haarawaa miti. Duuba Rabbiin waan jedhu. يا أيها النبي، yaa nabiyyichana. اتق الله، Rabbi sodaadhu. لا تطع الكافرين، kaafirtoota ee jettee jalan deemin. Rabbi jennee duraan dubbannee jirra. ولا تطع hin jedhin، الكافرين kaafirtoota. Kaafirii jechuu kana takka كافرون jechuu kana, kaafira Rabbiin maqaa dhawee Quraana keessatti hoggu 154 dubbata. Hoggu 154 dubbate. والمنافقين، munaafiqtoota illee waan isaan si jedhan saniif laaffattee fi qalbii laaftee fi jalan deemin. منافقين، منافقون jechuu. Qur'aana keessatti Rabbiin hoggu 36 dubbate. Yaa ayyuhan nabiyyu, yaa nabiyyichana, ittaqillaaha, Rabbi sodaadhu. Irraa ol aanan eegale. Aboo, namni jaartii isaatiin ijoollee ni jirti beeki. Hin dhageettan intala waan kanan tuqin hin qabatin yoo inni jedhe, jaartiin jedhe, ijoollee fi hojjettoonni beeytee jirti. Isaan faatti bakka sanii kalaa'uu hin danda'ani. Irraa oliin eegale jechuudha. Amma duuba Rabbilleen irraa oliin eegale. Yaa nabiyyichana, atummaan jalqabattu Rabbi sodaadhu, eega sanii jalan deemin, kaafirtoota fi munaafiqtoota jalan deemin. Yoo nabiin jedhe isin maal eeydaniyyuu jechuudha. Daran irraa fagaachuu yoo qabdanii. Inna Allaha, Rabbiin, kaana tahee jira, aliiman beekaa, hakiiman ogeessa. Aliim jechuun oggu 157 dubbatee jenne. Hakiim jechuu agas dubbatee jenne. Isintu beeka sana. An duraan isin himee jira. Wattabi' maa yuuxaa ilayka min rabbik. Wattabi' jala deemi yaa Muhammad, maa yuuxaa ilayka min rabbika. Rabbii keetirraa waan waxyiin sitti godhame jala deemi. Qur'aana fi hadiisa isaa. Inna Allaha, Rabbiin, kaana tahee jira, bimaa ta'maluuna, waan isin dalaydan, khabiiran beekaadha bar. Khabiir jechuun Qur'aana keessatti Rabbiin hagana dubbate jennee dubbannee jirra. Mirqaan ta'e. Watawakkal ala Allah. Watawakkal ala Allahi, Rabbitti hirkadhu. Amrii ta'e hunda keessattuu Rabbi hirkoo godhadhu. Zaahira kanaan waan feete dalagi. Waan silaa si barbaachisu. Ammoo laakiin garaa kee keessatti wanni kun takkallee nu bakka naan geettu jechuu beekuu qabda. Yoo Rabbummaan naan fedhee inni gargaare malee. Wakafaa billaahi wakiila. Wakafaa billaahi wakiila, gahaadha Rabbiin irkoo sii ta'uudhaaf. Wakafaa billaah, Rabbiin gahaadha, wakiilan irkoo ta'uudhaaf gahaadha. Maqaa Rabbii wakiilii kana ardumatti dhufne wamma durallee qaraane. Okay. Wakiil jechuu kana maqaa isaa wakiil Rabbiin Qur'aana keessatti wagga 14 dubbate. Allah وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وتوكل على الله، ربي تركده، وكفى بالله وكيلا، ربي gahaadha irkoo sii ta'uudhaaf, innuu sii gahaadha. Isumatti hirkatan, takka gaaratti hirkatan, takka gaaritti hirkataniya. Ubay bin Ka'ab irra beekaa ummata Muhammad waa'ee Quraanaa. Nama wahii gaafatee waan jedheen, suurata al-Ahzaabii kana akkami qaraatan, takka ayata sii meeqan lakkooftanii jeen. Namtichi inni gaafate waan jedheen, qultu 73 aaya, ayata 73, 73 qaraana nuti suuraa kanarra, takka ayata 73 jennuu jedhe siin, akkuma nama reefuu jedhe kana. Hayyee, bareedee. Isin amma hogguu qaraatan aaya 73 qofa irraa qaraatan, takka aayan isii 73 jettanii lakkooftan, aayata hogguu lakkooftan. Nuti ammoo ammaan dura suuraa tana dheerinna keessatti Albaqara qixxaa'uu turtee jeen, hedduu dheertuudha. Walaqad qara'naahaa, walaqad qara'naa, suurama kana keessa qaraanee jirra, aayata an yaadadhu wahiittu jira. Ashaykhu washaykhatu, namtichi jaarsatii fi intaloo maangudditti illeen, idaa zanayaa, yoo isaan lachuu zinaa godhan, farjumaahum albattata, bakkatti isaan lachuu ajjeesa. Nakaalan jiilaa min Allaahi, Rabbi irraa ta'e. Wallaahu aziizun hakiim, Rabbiin aziizun injifataa, hakiimun ogeessa. Ayata kana qara'uu turree jeen, ayanni kun ni shaaramte jeen. Amma muraanni isaa wanni Ubayy ibn Ka'ab itti fedhe. Suuraan Ahzaab tun waa hedduutu isii keessatti dubbatamee qaraanee barannee nuhii jiru duuba deebitee aayatoowwan nuti haffaznee fi akka jechaatti akka lafziitti haffaznee fi hukmiin isaallee walumaan shaaramtee jeen. Akkasitti wanni hedduu keessaa shaaramnaan laal amma bakkeen gariini aayanni qara'amteeti seerri isiin jiru ittiin bullu. Amma reefuu nuti qaraane tun isillee warra shaarame keessa jirti. Suuraa Ahzaab tun isiin dheertuu turte aayata dila tokko kan nuti isirraa barannettu qaraatii isiitii fi seerri isii isitti bululleen walumaan shaarame aayata 73 tun bichaan keessaa gadi haftee jeen. Duraan dheertuudha jeen akka suuraa Al-Baqaraatti. Allahu a'lam. Ubay ibn Ka'ab akkas jedhe. Duuba Rabbiin waan jedhu maa ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Waa sadi walitti qabee dubbata asitti. Maa ja'ala Allahu Rabbiin waan goone lirajulin nama bayni qalbii laman goone fi jawfihi ona isaa kana keessatti. Ona isaa kana keessatti namni onnee lama qabu hin jiru yaa. Qoma tana keessatti nama tokkolleefu qalbii laman goone yaa. Namuu qalbii takka takka qaba malee. وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل وانقون أما اللي أزواجكم نيتي تيسن تسي ولين تتبتن تيسن إلمان الراهور تنتنا اللائي إسانوان تظاهرون منهن أمهاتكم تظاهرون منهن اتكاتني قويا كيسا يجو اتعارتني أتي نا أكا حالتي إسن جتن سني إنقوني منهن دبرتي وانسان الرا أمهاتكم haadha teessan hin goone. والذين يظاهرون من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم آية سنواكي سائل سنة فكاتا. وما جعل وانقون أزواجكم دبرتي تيسن اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم اللائي إسانوان تظاهرون اللائي يجون هدو التي يجون تكا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم كم ربي يجد. ما جعل الله ربي وانقونه لرجل إنما تكوف من قلبين قلبي لمنقونه في جوفه أنا ساكنة كيسة قلبي لما تنقونه. وما جعل وانقونه اللي أزواجكم دبرتي تيسن اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وانقون دبرتي تيسن اللائي سانوان لكن تظاهرون منهن أمهاتكم تظاهرون حيث ويتتأرتن أتني أكنا حالتي جتنين منهن إسان سنرى أمهاتكم حالتي سنسنف واشنين غونيا وي haati tee tagarasi baatee si deette anna intala gartaa kuuno laga gamaa ka waan isiitu ati hin bayne takkaa jaalalaan takkaa kadhattee ganda takkaa buttaadhaan takkaa si jala deemuudhaan akkuma afran kana akki namni itti fuudhu. Duuba guyyaa keessaa si dhufte kamaalummaa kee hin beekne haadhatii yoggootu jettu qaanyaa guddaadhaa yaa haati teeta magara si baattee si deette. In ummahaatuhum maa hunna ummahaatim in ummahaatuhum illa allaahi waladnahum. Isaan waa haadhan taane haati isaanii tama isaan deette jedha. Ammas wamaa jacala waan goonellee adciyaa'akum isin ifii yaamtan abna'akum ilma keessan hin goone. Ilma isin guddifattanii ifii yaamtan sunilleen ilma keessan waan taaneera. Mas'alaa hedduu asirra akkasuu feetan. Anis ammoo mas'alaa san marayyuu hin diduu heda. Wamaa jacala waan goone adciyaa'akum moggaasaa isin ifiin moggaaftan yaaminsa isin gurbaa tokko alaa fidattanii takkaa intala takka guddifattanii isin yaamattan abnaa'akum ilma keessan hin goone jechuun dhiira bichaa miti dhalalleen akkasuma gurbaa bichaa miti intaltilleen akkasuma. Mucaa bichaa miti, mucayyooleen sana. Duuba saniif jecha ilma keessan tahuu waa hin danda'u yaa. ذلكم قولكم بأفواهكم سن isinumatti afaanumaan jedhe walumaan yaama malee. Mucaa ebalu mucaa kiyya isinumatti afaaniin jedhe malee. Wanni kun marti lama lama ta'uu hin dandeettu. Takka takka malee. Ona keessan kana keessatti lama ta'uun hin argamtu. Qalbiin lama hin argamtu. Takka malee. Onnee takka qofa jira, lama hin jirtu. Haatilleen takka, lama hin jirtu. Ilmi tokkolleen abbaa lama hin qabu. Abbaan tokkichi ka maniyyi isaa irraa inni argame san laa ka biroo hin jiru. Jecha Rabbiittu akkas akka Rabbiin jedhe jedheen. Yoo ammoo diddanii ka fi yaamtan taatan, dhaalikum qawlukum bi afwaahikum, suni wama isinummaan afaanii jettan malee haqiiqaa Rabbi bira wanni jiru ilmi sun dhaloonni isaa achi, haati isaa achi jechuttu jira yaa. Wallaahu yaquulu alhaqqa. Abba fedhaa jaalatu, abba fedhaa jibbu, Rabbiin haqa dubbata. Haqa dubbata, haqa murteessa, haqa nama ibsa. Wahuwa Rabbiin yaadi sabiili karaa haqaattis nama qajeelcha. Kunoo karaan haqaa kanaa bar qabadhaadhaa yaa. Oromoo waan mammaaytu. Baraa mammaayti anis mammaaysa kana keessa buusu malee hin dhiisu. Xabiyaa kiyya kun keessuma buusa. Oromoo waan mammaaytu. Ilma guddisaa osoo hin dhaliin yaammaniini osoo hin du'in, ilma guddisaa osoo hin dhaliin ergatanii osoo hin du'in dhabaniyya. Ilma guddisaa osoo hin dhalin ergatanii osoo hin du'in dhabaniya si biraa gala jechuudha. Gaafa guddate karaa warra isaanii gala deema. Amma dubbiin tun intalti akka asii shashaakaluutti jira. Dhibbas maa daawwita jedhee. Mee waan gootu. Fuudhaa cufi. Nama tokkotu an qalbii lama onnee tana keessaa qaba. Akka amma kompiitarri yoo waan kanallee daawuloodii godhutti jiraate, waan kanallee daawuloodii wal bira godhu, waan kanallee ilaalaa, waan kanallee asumaan namaan haasofta, asumaan namaa maalii taatu kana an qalbii lama qaba, onnee lama qaba. Onneen tee lachuu ammoo lachuu guutuudha. Lachuu akka gaarii dalaydii jedhe. Jennaanin isayyuu zulqalbayni jedhaniiti yaaman namticha san. San Rabbiin dubbii san kijibsiisuuf jecha maa ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Nuti ona namaa ona qoma namaa kana keessatti onnee lama tokkollee fuun goone yaa tokko malee. Itti aartanii neetii teessan ati na akka haadha tiyyaati jettaniini isilleen saniif jecha haadha teessan ta'uu hin dandeenye, haadha teessan tama isin deette sanii kijiba keessan malee. Intalti galee alaa sin dhufte maal abbaa isii haadha isii ta'uu dandeettiya. Ilmuma dhalteef haadha taate malee. Ilma guddifattanii ilma kiyya jettanii ifiin moggaaftan ilmilleen abbaa kiyya jedhu sunis ta'uu hin danda'uudha. Abbaan isaa kama isa dhale san qofa. Abbaan lama ta'uu hin danda'u. Abbaan tokkuma kama gudeeda isaa irraa bahe sanuma yaa. Kunis ta boodaa tun Nabittu salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Zaydi bin Haarisaa ilma isaa godhatee ifii moggaase. Zaydi Muhammad jedhaniin, Zaydi bin Muhammad jedhaniin yaamuu turan haga bara shanaffaa baatii Shawwaal keessa Rabbiin suuraa kana buusee hin dhoowwinitti. Haga Nabiin Makkaa jiruu fi eega Nabiin Makkaa bahee turellee akkasumatti yaamamuu ni ture. Duuba Rabbiin dhoowwee dubbiin dhaabbattee inumaa intala isaa, niitii isaa jechuu, niitii Zaydiin fuudhe. Zaynabaa bintu Jahshi isaan wal dhabnaan. Nabiin inumaa fuudhayyuu jechuudha. Silaa niitii ilma keetii wayi fuutaare, ilma gudeeda keetirraa wayi hin fuutu. Wanni nabiin fuudhuu danda'eef, eega Rabbiin dhoowwe, niitii san niitii ilma isaa ka gudeedarraa bahee waan hin tahiniif jecha akka inni fuudhu hayyameef. Nabittilee dubbiin sun rakkoo guddoo takka itti taate, qaalima Rabbii godheeti akkasumatti tahamte malee. Suurama kana keessattuu qara'uufuu jirra. Yoo torbaan kana dhaqqabuu baannes, torbaan dhufu keessa nu qaraana akka gaaritti, insha Allahu kariim, irratti haasa'uullee jirra. Amma duuba achitti dhaabee, Zaydin kan Muhammad duraan jedhamu sun hafe Zayd bin Haarisaatti deebi'e. Zayd bin Haarisatti deebi'e. Nabilleen ilmaan isaa torban qofaan yaamame. Torban, afran dubraatii fi sadeen dhiiraa. Xiqqeessi. Afran dubraatii fi sadeen dhiiraa. Afran dubraa: Ummu Kulthum, Ruqiyyaa, Zaynabaa, Faaximati Zahraa. Sadeen dhiiraa: Qaasim, Abdullah, Xayyibillee Xaahirillee isumattuu yaamamaani. Qaasim kama nabii yaamamuutu isa. Abdullahi kanan maqaa sadi qaba. Abdullahi illee hin jedhama, Xayyib illee hin jedhama, Xaahir illee ni jedhama. Fi isaan jahan ayyaame kun haadha takka, eegasii Maariyat al-Qibxiyyi Ibraahim. Jahan kana yookaan torban kana qofattu ilma Muhammad jedhame. Wanni achii Zaydin kufee abbaa isaatiif galee Zayd bin Haarisaa ta'e. Duuba Rabbiin waan jedhu: "Wallahu yaquulu al-haqq." Yoo diddanii ka ifin yaamtan taate, "Dhaalika qawlukum bi afwaahikum", suni waanuma isin jettanii bar, afaanumaan jechuutti jirtan malee haqiiqan akkasii miti. "Wallahu yaquulu al-haqq", Rabbiin waan haqaa jedha, haqa murteessa. "Wahuwa yahdi sabiil", Rabbiin ammallee karatti nama qajeelchalle fi kararra jiralle, karaa nama qajeelchalle. "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." "Udcuuhum", yaama, "liaabaa'ihim", ilmaan guddifattan kana abbootima isaaniitiin yaama, yaamina waan birootiin. "Udcuuhum", yaama, "liaabaa'ihim", abbootima isaaniitiin yaama. "Huwa aqsatu cinda Allah", santu irra haqa Rabbi biratti, santu irra sirriidha Rabbi biratti. Yoo abbaa ka beeytan taate, abbaa duraan dhaleef sanumaan yaama. "Fa'in lam ta'lamuu aabaa'ahum", yoo ammoo ka abboo isaanii, abbootii isaanii kan beeyne taate, waan jechuu qabdan, "fa ikhwaanukum fi ddiin", "akhii fillah", "akhii, akhii" jedhaanii. "Fa ikhwaanukum", obboleessa keessan, "fi ddiini", diin keessatti obboleessa diin jedhaani, "akhii fillahi" jedhaani. "Wa mawaaliikum", "wa mawaaliikum" jechuun ataqamaa keessan jedhaani. Mawaalii jechuun ataqamaa jechuu, sanuma ayyaama. "Fa ikhwaanukum fi ddiini", "fa ikhwaanukum fi ddiini" yeroo garii ka fedhinaan dabarti, miskiina waran. "Fa ikhwaanukum fi ddiini", obboleessa diin jedhaani yaama, "akhii fillah" jedhaani, abbaan beeytanii mire. "Wa mawaaliikum", aanaa faa godhadhaa, fira godhadhaa, adeeroo jedhaani. Amma nama guddaa tokko garte adeeroo jettaan. Intal takka, dubartii, intala dubartii takka guddoo agarte adaadoo jettaan, haboo jettaan, Zeenaba hin jettuun, jaarsana hin jettuun, kanallee maangudditti hin jettuun. Waan ati jettuun beeytu mire, haadha ibaluutiin beeytu, wasiin taateen beeytu, adaadoo jettaan, haboo jettaan, adeera jettaan. Yoo nama guddoo ta'eef akaakuu jettaan. Akka kiyyaa kana seete ustaaza jedhee akkas akkasitti addaan kennaafiyya. "Walaysa alaykum junaahun fiima aqxa'tum bih." Dilii wahii isinirra hin jirtu waan isin dogoggortan. Fakkeenyaaf, wayitaa garii arrabni isin fuudhee waan duraanii fa'a yaamtan, abbaa duraanii san fa'a yoo yaamtan, homaa dilii wahii isin hin qabu. Rabbiin waan isin dogoggoraan jettan isin hin qabu. Walaakin, garuu wanni Rabbi isin qabu, "maa ta'ammadat quluubukum", waan qalbiin teessan beekaa jetti. Walaakin, garuu wanni Rabbi isin qabu. Maa ta'ammadat waan beekaa jette quluubukum qalbiin teessan beekaa dalayde beekaa hamilte san Rabbitti isin qaba malee waan dogoggoraatti isin hin qabu. Rabbiin ummata Muhammadiif waan irraanfiidhaan dalaganii fi waan dogoggora fi waan itti dirqaman fi waan wallaalan dalagan irra dabreef. Wakaan Allahu Rabbiin tahee jira. Ghafuuran araaramaa abbaa rahmataa tahee jira bar. Wakaan Allahu Rabbiin tahee jira. Ghafuuran araaramaa rahiiman abbaa rahmataa tahee jira bariya. Amma duuba namni ati waliin hoote waan firri haraama godhu haraama godha innis. Gamni hodhiinsaa firummaa jabaa fida. Abbaa yaamamuun kun amma Rabbiin asi dhoowwe. Yoo fakkeenyaaf kabajaa fi ulfinnaa fi jaalalaa fa'aaf jedhe yaa ilmaan kiyya yoo jedheen ijoollee dila taphattu takkaan yaa mucayyoo tiyya yaa mucaa tiyya yoo jedhe wajji jiranii abbaa abbaa yoo waliin jedhan ka haqiiqaa saniiti miti talaakin kabajaa fi ulfinnaa. Fakkeenyaaf ifitti as qabuuf jecha fakkeenyaaf amma jaartiin qaalichana yoo jaarsan jettee fi Muhammad yoo jettee fi abbaa ebaluu yoo jette garaagarummaa qaba. Jecha kabajaa ilmaan kiyya yoo lima taphattu yoo dhufe takkaata birootinuu ilmaan kiyya yoo jette aabboo maal jette yoo jedhaniin adeera maal jette yoo jedhaniin kuni waan kabajaa barbaachisu nabiinuu jechaati oola salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Ijoollee dhakaa daddarbattutti waa darbattutti dhufee boolloo darbattutti dhufee waan jedheen laa tarmul jamrata hattaa tatlu'a shams. Ubayniyya yaa ilmaan ijoollee tiyya laa tarmul jamra boollan darbatinaa hattaa tatlu'a shams haga aduun baatutti jeen. Anas bin Malik radiyallahu anhu nabi qaddama. Nabi waan jedhuun nabi qaddama beek. Ijoollee min yaa bunayya yaa mucaa kiyya jedhaan. Inni hin dhalle. Ammoo kabajaaf jecha jedhaan malee. Yoo rakkoo wahii itti nama oofte takka keezii nama gootuu tun fa'a takka waraqaa san malee argachuu hin dandeenye fa'a. Tagartee sii xiqqeennaa abbaan kee du'ee nama biroo hin beeyne fa'a. Abbaa keessan hin beeyne haadha namni biroo fuudhu haadha tiyya fuudhe marti naa abbaa akka namtichuu jedhe jedhan. Sunis takka abbaan kee sii garaa jiru du'ee haati tee nama birootti yoo heerumte. Sun maqaa sanumaan guddattee ittiin barattee ittiin baasaboora fudhattee itti maalii waagame hagam yoo taate sunis sirriidha. Ammoo haqiiqatti akkasiimi jechuu beeyta. Duuba namni abbaa isaa ka isa dhale dhiisee tuffachuudhaaf takka hoo shanyii guutuu jijjiiratuudhaaf osoo beeku abbaa isaa osoo beeku didee garagalee kafare didee garagalee gara biroo himate kafaruu malee ooluu jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam. Waan nu qara'uu turre jedhan Qur'aana keessatti in shaaramte malee. Abbootii teessan tuffattanii dantaa irraan dhabina. Abbootii teessan tuffattanii dantaa irraa dhabuun isin kafarsiifti. Akka ayata Qur'aanaa qaraanutti ayat san qara'uu turre jedhan. Annabiyyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyyu nabiyyoonni, annabiyyu nabiyyichatu, Nabi Muhammad baana, awlaa irra caalaf mu'mintootaaf, min anfusihim lubbuu isaanirra isattu irra caalaf. Haga isaan ifi yaadanirra Nabi Muhammadu irra yaadafii bar. Kanaaf lubbuu isaanirra tokkoffaa nama isaan kennuufii qaban Nabi Muhammad ta'uu qaba. Akkuma Nabii nuyi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Waladii nafsii biyadi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe, laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessan waan amanne tokkoon keessan, hattaa akuuna ahabba ilayhi min nafsii wa maalii wa waladii, haga an isa biratti irra jaalatamaa ta'utti lubbuu isaarra, qabeenya isaarra, ilma isaarra, nama hundarra tokkoffaa an ta'uu qabaa. Yaa jaalala isa biratti. Duuba annabiyyu nabiyyichatu awlaa irra caalaf mu'mintootaaf min anfusihim lubbuu isaanirra isattu irra caalaf. Tokkoffaa lubbuu isaanirra nabiif dabarsuu qaban, nabiif kennuu qaban, ifirra nabi jaalachuu qaban. Nabi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi anattu irra isinii caala mataa keessanirra jedhu. Yoo namni tokko du'u nabi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi nama mu'minaa hundaa anattu isarra itti aana. Namni tokko ka mu'minaa yoo du'e, yoo inni qabeenya dhiise, qabeenya inni dhiise san firri isaa isa haa dhaalu, firri isaa isa haa dhaalu. Yoo ammoo inni liqii dhiise, liqii isaa san yoo namni irraa kaffalu hin jiraatin, anattu irraa kaffalaa jedha. Wa azwaajuhu, dubartiin rasuulaa saglanilleen, ummahaatuhum, haadha mu'mintoota hundaati. Haadha kabajaati, haadha ulfinnaati. Malee haadha dhaloota kophaa isiin bahuu, itti seenuu, mallaa dhungatuu, ziyaaruuti miti. Haadha ummul mu'miniina jedhamtu. Malee haadha dhaloota akka haadha teetitti mammarattu sanii miti jechuudha. Duuba dubartii rasuulaa beeynee jirra akka san ta'u. Intalti takka dubartiin rasuulaatu yoo dhalte isiinoo akkam? Ija isiin laallu saniin laalla? No. Isiin hin laallu. Adda laalla, akka addaatti laalla malee. Fakkeenyaaf Aishaa haadha mu'mintootaa yoo jenneen, niitii rasuulatiif nabiin irra jaalatu salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, obboleettii isii Asma'a noo yoo jenne, no, Asma'aan sadarkaa warra qaburraa tokko, garuu akka Aishaati miti. Asma'a wajji haasawuun, bira dhaquun, sii galee, akkuma dubartii taaniitiin takka. Aishaan ammoo akka san ta'uu hin dandeettu jechuudha. Dubri dubartiin rasuulaa dhaltee fi nabi hin dhalin dhalanii fi obboleeyyan isaanii leen qooda kana keessaa ala bahoodha. Kabajaan isaan qofaaf hafti. Isaan illeen haadha ta'uun kun haadha kabajaa ulfinnaati. Amma akkana jechuun biyya takka yoo pirezidantiin tokkoffaa namaa ta'e, jaartiin isaa sun tokkoffaa dhalaa taate, isilleen dhalaa biyya keenyaa san keessaa tokkoffaa taati. Fasilee diyyaniin dhalaan tokkoffaa isiidha. Jaarsattuu nugusa ta'e, isilleen nugusa taate. Kanaaf nabittuu sadarkaa argate, dubartiin rasuulalleen achiin sadarkaa argatan dhalaa hunda keessaa fu'u. Waan jedhu Rabbiin: wa ulul arhaami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillah. Wa ulul arhaami, firumattu aanamattu, lammii walitti aanuttu, garii isaaniitu awlaa irra haqa qaba, bi ba'din garii keessatti, wal dhaaluu keessatti. Wal dhaaluu keessatti firumattu fira dhaaluun male, obboleeyyanumattu, ilmaanuma adeerattu akkuma walitti aanuun wal dhaaluttu irra haqa qaba kitaaba Rabbii keessatti. Mu'mintootarraa warri ta'e, warri mu'mintootarraa ta'e Islaama fi kaafirri wal hin dhaalu. Mu'mina eega tahani firumattu wal dhaala bar. Mu'minumattu mu'mina dhaala. Obboleessi yoo Islaama ta'e, obboleessi illee yoo ka du'e illee Islaama ta'e wal dhaalan jechuudha. Yoo obboleessi du'e mu'mina ta'e, obboleessi kun hafee mu'mina yoo ta'e wal dhaalan. Yoo firri isaallee mu'mina ta'e wal dhaalan. Yoo ammoo ka du'e sun kaafira ta'ee obboleeyyan Islaama ta'an hin dhaalan, namtichi san dureessaa ka fedhe yoo ta'e. Kanaaf Rabbiin min al-mu'miniina, mu'mintoota irraa yoo ta'an isaanumatti wal dhaaluttu haqa qaba. Wal muhaajiriina, muhaajirtoonni illeen isaantu wal dhaalutti haqa qaba jechuudha. Muhaajirri illee wal maa dhaalu. Warri mu'minaa ansaaroonni illeen isaan illee wal haa dhaalanii. Wanni kun waan itti jedhamuu danda'e. Hogguu Madiinaa dhufan Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi sahaabaa isaa san namuu adda addaan nama adda addaa obboloowwan godhe. Namuu nama itti qajeele san obboleessa ta'een. Ka niitii lama qabu faa ka niitii hiikeeftu jira. Ka gartee duniyaa qabu ka duniyaa qoodeeftu jira. Ati waa hunda akkasitti warri muhaajiraa ka Makkarraa baqatee dhufe qullaa waan dhufaniif jecha, waan takka hin qabneef jecha, warri ansaaraa warra gaggaariidha. Rabbiin ni faarse bakka hedduutti qabeenya isaanii. Warri kun qabeenya keessaa bahee dhufe, warri kun illee qabeenya hireef. Lachuu orma dahaba. Kuni qabeenya Rabbiif jecha keessaa bahe, mana keessaa, duniyaa keessaa, horii keessaa bahee biraa dhufe. Yoo waan xiqqoo dalage. Kunis wayita inni dhufee bira qubate harka qullaa itti dhufuu waan argeef jecha waan takka saantima cabxuu takka waan itti dhufiniif jecha orruu ka qabuun qoodeef, niitillee tafeete keessaa filadhu, gabrootallee in kenneef, manallee in kenneef, waa hundayyuu haga ansoolaa yoo lama qabaate ansoolaa tokko kennuuf. Haga tokko akkasitti turanii obboleewwan walii ta'anii, obboloowwan dhalootaa walitti maxxananii, wal akkasii wal jabeessanii, yoo tokko tokko jidduu kana du'e wal dhaaluu eegalan. Isaan akkana taanaan duuba Rabbiin bara shanaffaa keessa aayata kana fide: lakkee, obbolummaan teessan bakka isinii haa jiraattu, walii waa godhuunoo bakka isinii haa jiraattu, ta wal dhaaluu haa haftuuti. Warri ansaaralleen lammimmaan firummaan itti aanu ka isa waliin dhalate haa dhaalu. Isin warra muhaajiraa ka Makkarraa dhufellee noo isinilleen namuma keessan, firuma keessan dhaala. Wal dhaalutti firuma waliin dhalatettu wal dhaaluttu haqa qaba. Kitaaba Rabbii keessattis akka kana jira. Kitaabni kun wa immaa kitaaba lawwal mahfuuz ta'uu mala. Takka kitaaba amma nu dubbannu kana keessa seera isinii baafne, kitaaba Allaahi alaykum akka Rabbiin jedhu. Asitti seera isinii tumutti jirra. Dustuura nu isinii himnu kana keessa akki nu quba qabnu akka kana, akka birooti miti. Illaa an taf'aluu ilaa awliyaa'ikum ma'ruufa. Illaa an taf'aluu, yoo isin gootaniif malee, ilaa awliyaa'ikum, gama gartee warra gartee fira wal godhattanii aanaa wal godhattan kana, gamaa gamana amma obboloowwan Rabbii taatanii duraan wal dhaaluu turtan kana dhaalawis wal dhaaluun keessan haftee waan jirtuuf, duuba fira wal godhatuun, obbolummaa Islaamaa wal godhatuun isinii hafte, akka aanaa yookaan fira wal godhatan san yoo walii dalaydan malee, waliif gootan malee, ma'ruufan, tole jechuudha. Ma'anaan kana dhaalmayni dhaalame dhaalamee dhumtee sadaqaa walii kennuun, khayrii biroo walii dalaguun, khayrii biroo walii dalaguulleen homaa waan hamtuu qabu hin qabu. Fakkeenyaaf walii tumsuun, tola walii ooluun, wal maxxanfatuun, rahmata walii godhuun, walitti abboo ilma kiyya kan naa jabeessi, kun gurbaa kiyya kana bira naa dhaabbadhu jedhanii, yoo tokko dabre walitti dhaamatuun, yoo tokko imala deeme hagan deebuutti abboo kunnoo ganda naa quba qabaadhu akkas jechuun, kuni waan yeroo takkallee dhoowwaa qabu miti. Illaa an taf'aluu ilaa awliyaa'ikum ma'ruufa. Illaa an taf'aluu, yoo dalaydan malee, ilaa awliyaa'ikum, gama gartee awliyaa keessanii jechuun warra amma fira wal godhattan kanatti ma'ruufan, yoo kana godhattan malee. Ma'ruuf jechuun waan gaarii walii godhuu jechuudha. Kana dhaalika fil kitaabi masxuura. Akka amma dubbanni kun lawwal mahfuuz keessatti isa barreeffamee jira bar. Masxuuran jechuun barreeffamaa jechuudha. Fi kitaabin masxuur. Akkuma Rabbiin suuraa Waxxuurii jalqaba keessatti jedhe. Xuur wa kitaabin masxuur. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم. Mee dubbadhu yaa Muhammad, hogguu nuti baallama fuune, nabiyyoota irraa baallama fuune. وإذ أخذنا, mee dubbadhu hogguu nuti fuune nabiyyoota irraa, ميثاقهم, baallama isaanii irraa fuune. ومنك, sillee sirraa fuunu mee dubbadhu. ومن نوح, nuux illee irraa fuunu. Ibraahim illee, Muusa illee, Ciisaa ilma Maryam illee. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. وأخذنا منهم, isaan hundaa irraa fuune baallama, ميثاقا, baallama. وأخذنا منهم, isaan hundaa irraa fuune, ميثاقا, baallama, غليظا, furdaa yabbuute, baallama jabaa guddaa fuune. Isaantu warra guddaadha, kanaaf baallama guddaa irraa fuune. Yaa sii galee kan amma jedhu, isaantu warra gugurdaa, ormi kun uumaa keenya keessatti warra jajjaboo gugurdaadha. Inuma uumaa jechuun yoo shanan kanan ta'in iyyuu, uumama jechuun waan Aadam hore shananuma kana jechuu dandeenya. Kana jechuun wanni Aadam hore ijoon Nuuxii fi Ibraahimii fi Muusa fi Ciisa. Waan Aadam hore, ilmaan hagana ga'u ka Aadam hore haga guyyaa har'aatti hore keessa ijoon takka warri ilma jedhee dhugaa warri gugurdaan lakkaawamu sihi bar yaa Muhammad. Eegasi Nuux, eegasi Ibraahim, eegasi Muusa, eegasi Ciisaadha. Amma hoggu lakkaawe akka isaan darajaa walirra qaban hin lakkoofne, akka isaan wal dura ergamanitti lakkaawan. Nabii kenna haasawatti haasawutti jiraaf sifaa ibalu fa'a jechuudha. Akka wal dura ergamanii lakkaawan. Nuux, Ibraahim, Muusaa, Ciisaa ilma Maryam. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. عفوا, duuba baallama gaafa dugda Aadam irratti walitti qabe sani, nabiyyoota hundaa bakka takkatti baallamarraa fuudhe keessatti deebi'ee addatti nabiyyoota shanan kana walitti qabee baallamarraa fuudhe. Wayitaa dugda Aadam kana keessatti dugda Aadam irra walitti qabu Rabbiin duuba abbaa isaanii Aadamiin, laali, hortee sirraa argamtu kana hunda achi laalii jedheen. Illaalan, illaale Aadam. Hoggu laalu, hoggu achi argu, waan eeganaa isaan ta'an hundaa Rabbiin ni garsiise. Kaayyoo laalu duru isa kuno, kaayyoo laalu kunoo hiyyeessa. Kun yoo laalu ajaa'ibatti bareeda. Kuni ammoo yoo laalu fokkata tokko. Kun yoo laalu dheeraa utubaa fakkaata. Kun yoo laalu kutuluu tokko. Gabaabaa dachame bira jira iyyuu. Namticha dheeraa fi namticha gabaabattu wal lakkafan jedhan. Namtichi gabaabaan kun duuba dubbii guddata. Fi ol laalee achi laalee dheerina isaa, abboo oduu samii nuu himii jennaan, dheerallee qaruu ta'edha. Waan jedhan warri samii akka nama dhaga'utti jiru, warri gabaaban martuu warra ibidda jahannamii jedhanii tana dhaga'ee jedhama. Irraa quufee jechuun kunillee. Gabaabaa, dheeraa, fokkataa, bareedaa, beekaa, wallaalaa, dureessaa, hiyyeessa. Ka umrii gabaabatu, ka umrii dheeratu, kana hunda Aadam hogguu argu uumaa kana keessatti arge. Yaa Rabbi, guddatte ol taate, guddatte ol taate, uumaa kee kana maa wal hin qixxeessini wal dabarsitee jeen. Jennaan, yaa Aadamoo, akkasi jette silaa dhugama, garuu waan an barbaade jeen, إني أحببت أن أشكر. Ani bar waan an barbaade tokko jira, akka ka awwaa godhuuf kun na shakkaruu fedha. Ta'awwaa godhe kunilleen akka sabbaruu fedha. Akkamitti? Kunis haa shakkaru, kunis haa sabbaruu fedha. Kunis yoo shakkare ni'maan godheef irra jannata seena. Kunis laal akka jiru kanarratti yoo sabbare jannata argata. Lachuu bar kanaaf akkana godhee jee. Namtichatti yoo kiyya inni fokkataadha. Ammoo xiqqoo waa qaba si'a. Fokkataa jennaan bineensu. Taloon ammoo bareedduu jedhan. Amma achi ilaaltee ammoo namtichi kun fokkataa malee nama qajeelaa namaati, nama arjaadha. Jaartii isaa tanaaf ilmaan isaa kanaaf tola oola. Isiileen ammoo qajeeltu ittiin boontu, inni kun fokkataa jettee bareeduma isii kanaan hin boontu. Gaaf waan jettee jedhan, yaa abboo, bar atillee warra jannataati, anillee warra adaabati, jaarsaa jaartii jannata waliin seentu naasi malee ati agartee beeytaayii jetteen jedhan. Akkamitti bada abboo jedheen jedhan. Itti akkasan taate. Ati anaa bareedduu akkana bareedduu sana argatteetti shakkarte. Anis ammoo si akkanaa fokkataa kana sitti heerumee sabbaree ilmaan horuutti jira. An sabriidhaan jannata seena. Atillee shukriidhaan jannata seentaa jettee jira. Dhima aaqila intaloon. Duuba an wanni an akkanatti addaan hireef akka tola oolee fi shakkaramee akka gartee kanallee akkan godhe kanas sabbaree ta'uuf bar. Hayye, achi yogguu laalu warra akka aduutti ifu, akka goobanaatti ifu uumaa kana keessatti argamas Aadam. Yaa Rabbi, warri an arge kun akkanatti calalaqu kun, akkanatti laal nuurri irraa mul'atu kun, isaan kun hoo maali jedhee gaafate. Jennaan isaan kun bar nabiyyoota kiyya, warra ergamtoota kiyya kan ummatatti ergadhu jedhe. Akkanaa'ee maalin gaa isaan kana adda goota ummata kaanirraa jedhe. Wanni an adda godhuuni ni agartaa, baallama jajjabaa isaanirraa fuudha. Akkuma ummata kana keessaa akkanatti isaan keessaa mul'ise, baallama jajjabaa tokko isaanirra kaayaa. Akkasitti baallama walitti qabee bakka takkatti irraa fuudhee وإذا أخذ الله من النبيين ميثاقهم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Bakka takkatti baallama irraa fuudhee eegasii addatti warra shanan kana walitti qabee baallama irraa fuudhe. Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Bakka kanatti isaan shanan kana dubbate. Nabii keenya ammoo dura dubbate darajaadhaan. Akkuma nabiin jedhu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ani nabiyyoota dhuma isaanii tahee ergame, ammoo hoggu dubbatamu yeroo hundaa ana dura dubbatamaa jedhe. Dubbitti ana dura dubbatama. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح. يا محمد، وحي sitti goone akkuma Nuuhitti waxyii goone. Ana dura dubbatame gartanii jedhe nabiin. An duuba ergame, ammoo maqaa kiyya tura dhawamaa jedhe. Qur'aana kana keessatti hoggu 508 nu himte rawdan walii dabalee jette, garuu irra deebinee hin laalle miti. Sirriidha moo sirrii miti isaan sun? Haa ta'u, amannee fudhannee jirra. Yoo nabiyyoota hundaa haga san dubbate walitti, nabii keenna haga inni dubbate hin beeytanii akeekaadhaan akeekan إليك نازلنا إليك ومنك وبك عليك. والله hisaabtanii keessaan baatan. Mee isinii hima, maal naa kenta hima isinii hime, daymaa fi dhadhaa fi eenyu dayma naa fida, eenyuttu aanan naa fida, eenyu koofiyaa bareedaa tokko fida, ajab jettu jedhaa jedhaa ka jedhe santu ana na bulchii jedheen jira. Kamitti beektu namtichatu karaa deema, aduun dhiite, gandatti gore, taloo jaarsi hin jiru. Kan ebaluu, abbaa ebaluu, kan ebaluu, abbaa ebaluu na bulchi jennaan, abbaan warraa ganda hin jiru, abbaan warraa mana hin jiru jettee ni didde. Tana gaarii. Osoo jiraatee na bulcha, nattuu qalaa, carree natti dhaabama, na bulchi maali jedhee ni beekta jettee didde. Inni afaan nama jaarsati, afaan tiyya jabaate jira kana achi ba'u. Inni achi guudinnaan tolcha jabdee ajab hin jettu jedhe. Xaahir Daadhii jedhe jette. Intol ka jedhe santuu anaa na bulcheen. Xaahir Daadhii ka mammaasan irraa himan santuu isuma. Innuu Xaahiruma Daadhii san. Azraa'ilii dur ati oduu dhageette ka guyyaa tokko si dhufee ruuhi anaa kenne. Azraa'ilii dhageessan anaa kenne si jedhu san jechuudha. Ka jedhe santuu ana na bulchii jedheeni akkasi bulche. Amma duuba nabiyyoota shanan kanaa si dubbata. Silaa osoo himne haga nabii keenya akkasitti maqaa dhadawe ajaa'iba guddaa tokkottu argama. Wa in ta'jab ajabun qawluhum. Yaa Muhammad, yoo ka waa ajabdu dubbii isaan jedhan santu ajabaa jedhe Rabbiin suura Raadii keessatti. Asittis shan lakkaawee, suuraa Shuuraa keessattis shan lakkaawuu qaraane: shara'a lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuhan waladhii awhaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisaa an aqiimu addiina walaa tatafarraquu fiih. Isaan kana hundayyuu Qur'aanni baatii Ramadaanaa qofa keessatti bu'e. Yeroo birootti hin buune. Fakkeenyaaf nabii keenya Ramadaana 27 yoo itti bu'e, Nabiyallaahi Muusaa Ramadaana 17 Qur'aanni isatti bu'e. Nabi Ibraahim Ramadaana 13 Qur'aanni isatti bu'e. Nabi Nuuh Ramadaana 9 Qur'aanni isatti bu'e. Nabi Ciisaa Ramadaana 19 Qur'aanni isatti bu'e. Zabuur ammoo Ramadaana 15tti bu'e. Isaan hundayyuu baatii sharafaa, baatii Ramadaanaa ta kabajaa qabdu keessa Qur'aana itti buusuudhaan isaan kabaje. Ammas Nabiyallaahi Nuuh soommana baatii hundarraa guyyaa sadi soommana, guyyaa 36 soommana jechuudha. Nabiyallaahi Muusan baatima Ramadaanaa kan soommannu kana soommana. Ammoo hiraaban qabu malee. Hiraaba hin qabu malee. Aftira qofa wanni inni qabu. Nabiyallaahi Ciisalleen akkuma san qaba. Nabiyallaahi Nuuh waan silaa kooluu baasee bararaa hunda ni nyaata. Walaa culullee, walaa risaa, walaa gartee ruumicha, walaa harraaqessa. Waan silaa cifaa qabu, cifaa waa al oolatu hundayyuu ni nyaata, takkallee nuu dhoowwa miti zaman isaa sana. Maraa akkasuma akkasitti tartiiba shari'aa isaanii addaan godhee akka isaan itti geegessan godheef. Duuba waan jedhu Rabbiin, isaan kun warra jajjaboodha. Baallama gugurdaa jajjabaa irraa fuune. Wa akhadnaa minhum miithaqan ghaliidha. Ghaliidha. Wa gurdaa anqada dhaharak. Daadi fi dha'a qubee lama fufurdoo walirra dhufe. Wa akhadnaa minhum miithaqan ghaliidha. Bar dhiira gugurdoo kanaaf baallama gurguddaa irraa fuune bar. Nama tokko hogguu mootummaatti kennan, takkaa baarlama irratti, takkaa mahkamaa biyya saniiti irraa olii duratti, seeruma wahii ka ittiin bulan san irratti, takkaa kitaaba Qur'aana irratti, takkaa Qudduus irratti kakachiisan. Waan itti kennamutti jiru santu waan guddoo, waan biyya guutuu, amaanaa biyyaa, qabeenya lubbuu namaa akka inni khiyaanne itti kennutti jiran. Waan guddootu itti kenname, kanaaf baallama gurdaa irraa fuudhan jechuu achirratti. Rabbiillee waan jedhu وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Baallamni irra guddaa kan itti kenname isin ergee miti, eega an isin erge waan an itti himaa isiniin jedhe malee waan biroon himina jechuun kana qacceedhaan xiqqollee na gabbaraa hin jedhina. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. ملائكة في نبيون الليل ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Namni tokkoo nuti ergine abadan iman jenne bar tokkoffaa itti dhaamanne isaanitti in jedhu, abadan eega nuti Qur'aana itti kenninee baallama irraa fuunee ergine in jedhu. ما كان لبشر أن يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس nuti kitaaba fi nabiyyummaa fi waa hunda kenninee fi ulee itti kenninee deeman badhaqe jenneeni in jedhu in maltuun illee. ثم يقول للناس eegasii namaan jennuun, namaan jechuun كونوا عبادا لي من دون الله. Rabbi dhiisa, Rabbi gaditti ana gabbara, hujubaa san nakkootaa, achi nakkootaa, achi nakkootaa, abadan namaan hin jedhu yaa. ولكن ammoo wanni inni jedhu كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب. Nama Rabbiin bule ta'a, Rabbiif godhadha, Qur'aana kana utti jirtanii ilmii beeytanii jedhee nama yaama. ولا يأمركم itti isin ajaju yoomillee أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Nabiyyoota fi maleeyka fi nabiyyoota Rabbii gaditti shubbisaa yookaan gabbaraa jedhee itti isin ajaju. Baallama tokkoffaa kan irraa fuudhetu san akka tokkochummaa keenya bichaa amma dhaqqabsiisu. Waan itti aanu waan nu itti jennee malee waan biroo jechuu dhabu. Fedhii isaa jala deemuu dhabu. Waan Rabbii geggeessuu keessatti waan takka sodaatuu dhabu. Nabiyyii erge hundayyuu waa afur yoo isaan hin qabaatin hin ergine. Uumamatti yoo isaan hin qabaatin, waan uumati. Yoo inni amaanaa hin qabaatin hin ergu. Yoo inni hayyumina hin qabaatin hin ergu, nama waa nama fahamsiisuu danda'u. Ammas nama faxina hin tahin hin ergu. Faxina namaa erga. Ammas nama namaan waa gahuu danda'u. Mala fayyadamuu danda'u. Akkaataa silaa itti waan san geegessuu danda'u hundaa dandeettii irratti qabu jechuudha. Shanaffaan kan irratti ergu nama obsa qabu. Kan yoo namni waa jedheen illee hin jarjarree jechuudha. Waa afran kana shanaffaa irratti obsa qabaatu malee ulee itti kennee hoodhu deemin jedhu Rabbi. Afran kana uumatti yeroo duraa kenneefi eega inni amata 40 ta'ee guuttate, eegasii ulee itti kennee deemu uummatatti hin dhageedha. Maaliif akkas godha? Waan jabduu waa afurii inni qaburra shan daballee shanan irratti itti kenne. Oromoon waan mammaayu. Dhiira Rabbiin waa sadi wal bira hin kennin. Afraffaa inni kan jedhu yaa. Sadeen hayyummaa argatee, arjummaa argatee, gootummaa argatee, mu'minummaa biratti nuun kajeeludha. Jechuun ibalu jayna jedhanii, ibalu goota jedhanii, ibalu arjaa yoo jedhan, sadeen kan nam tokko wal bira hin qabu. Inuun kennineef yaa Rabbi wal bira. Arjaa. Bar arjaa daangaa hin qabne. Gootaa bar. Jayna bar. Bari. Hayyuudha bar. Gumaa goraa fedhe haasawee adda galchaa. Yoo arjaa ta'e dubbirraa homaan beeku. Yoo goota ta'e dubbirraa homaan beeku. Yoo hayyuu ta'e lola faa seenuu dhabuuf amma qabeenya iyyuu maata kan qabu anumaa kunoo kan inni haasawutti jira shilingii kan qabu. Waa sadeen kana walitti hin kenneef Rabbiin nama tokkoof. Hayyummaa, arjummaa, gootummaa, afraffaa mu'minummaa inni birattuu hin kajeelu yaa. Yoo goota ta'e nama meeqa dhawee ajjeese lola keessatti. Yoo arjaa ta'e duniyaa baqeessaa walitti fidee walitti qaqqabee akkasitti irraa kenne. Yoo hayyuu ta'e dubbii meeqa seenee dubbii gamaa gamana jallise. Sabbata meeqa nyaate. Mu'minummaa birattuu hin kajeelu yaa. Nabiyyoota duuba waa afran kana guutuu kennaaf: hayyuminna, dandeettii, amaanaa, faxinummaa kenneefi obsa irratti kennaaf. Waa shanan kana wayita inni argate itti kenna. Uumatti waa afran kana, shanan kana qabdaa mi'ee waan jajjabduu si kenninaa hoo deemu uummatatti geessi. Wanni akkas gooneef ليسأل الصادقين عن صدقهم. Warra waan nu deemneen itti kennine kana dhugaa godhe, dhugaa isaanirraa gaafannee jazaa isaanii galchuuf jecha. ليسأل gaafatuuf jecha, الصادقين warra dhugaa godhe. An sidqihim, dhugaa isaanirra. Nabiyyoota kanarra baallama nurraa fuudhe san ka dhugaa godhe, dhugaa inni godhee baallama guute san isaa galchuuf jecha. Oromoon Somaalee waan mammaayitu. Yaabbo. Dhiira lamaan mee maal toltiidha naa himi. Dhiira dhalaa hoo maaltu walitti naa himi. Dhalaa lamaan hoo maaltu walitti naa himi jedhee gaafate. Gaafannaan, yaa abbo, dhiira lamaan wanni walitti dhugaa malee hin garreen qawlii waliin jedhan walii guututti walitti hidha. Qawlii waliin jedhan, ahdii walii seenan, ahdii walirraa fuudhan guutuu santu walitti hidha. Ahdii walii seenan san guututtu walitti hidha dhiira lamaan. Dhiira fi dhalaa hoo maaltu walitti hidha jennaan, abbo, yaa abbo, nikaa malee hin garre jedhee takka I love you jaalala halkan kan qaatiraa wal bulchanii haasawaa bulanii gama Rabbiitiin hin taafne addaan hafan. Kan biroo jaalatte ammallee inni illee ta biroo jaalatte, wanti kun hin taaftu. 18% jaalallaan wal fuudha. Wanni achii keessumarratti hafe 18% qofatu jaalala nasiiba wal argata. Sunillee haga tokko waldaan baawee torban geettonni waliin ta'an wal fuudhee jaallaan. 18% qofatu jaalallaan wal fuudha. Akka wal jaalatee wal fuudhu jechuudha. Meeqa jaalatti intalti tun, ati meeqa jaalatti? Ammoo intalaa fi gurbaa, dhiira fi dhalaa maaltu walitti hidha jennaan, waan walitti hidhu nikaa jedheen, walaa jaalalaa fi walaa jinnii fi tokko illee jirtu. Intala nama kam jaalachuu jirtu alta yoo nikaa godhan bes bultii dhumtee ma'a salaama murtee teetti. Namtichi illee noo manatti gad deebi'e, waan Rabbi isaa kenne fudhatee dhakaa cabsee fiigaa gara manaa deebi'e. Bakka rafuun qabu, bakka taa'u qabu. Dhalaa lamaan hoo maaltu walitti hidhaa jennaan. Dhalaa lamaan maaltu walitti hidha jetta? Boon hin garree waan dhalaa lamaan walitti hidhu. Buna malee jedheen. Hojjaa bunaa kan waliin dhugan sanumaa jedhee si dhawuuf hin jenne. Maali jennaan, ollaan lama gamaa gamanaa, intalti takka ollaa gamaa gamanaa qabdi. Wanta tun itti seentu tana waliin hojjaa itti burcuqqoo dhuganii tana hamatan. Ollaa tana hamatanii. Tasuma afaan mimicciiranii tana hamatan. Tana dabraa miire taantu itti seena, takka taan bira tareefuu hamatan san bira. Hogguu dhayitu taan hamatan ammas. Saahibummaan isaanii akkuma hojjaa waliin dhugan saniyaa. Wayita tun jirtu tama waliin jirtu santu ta irraan jirre, ta bira hin jirre sana hamata. Wata biraa daba taan bira dhaqan taanuma hamatan. Saahibummaan hin jirtu yaa, saahibummaan akkuma burcuqqoo hojjaa waliin dhugan san bicha. Abbaa walti dhalaa lamaa waa walitti ani hin garree yeen hojjama hogguu san waliin dhugan san malee. Duuba baallamni dhiirti akkasitti walii guuttu kan walitti hiitu sun Rabbii fi ergamtoota isaallee walitti hiiti. Dhiira maaltu walitti hidha jennaan, ahdii qawlii waliin jedhan san dhugaa godhuttu walitti hidhaya. Warra siyaasaan garreetin. Dogguu dura aadii jedhanii walii seenan. Wayita xiqqoo achi deeman adiin sun hin baddi, nama walitti ka'e. Maaliif jennaan, saahibummaa dhaabbataa hin jirtu, dantaa dhaabbataatu jira malee. Haga dantaan sun wal taate qofa waliin deeman. Saahibummaa dhaabbataa hin jirtu, dantaa dhaabbataa qofa jira. Duuba Rabbiin dhugaa san barbaade. Liyas'ala as-saadiqiina an sidqihim. Baallama nurraa fuudhe kana irraa gaafatuuf, warra dhugaa godhe dhugaa isaanii san irraa gaafate jazaa irraa isaanii galchuuf jecha. Wa'adda lilkaafiriina adaaban aliimaa. Wa'adda ni qopheesse kaafirtootaaf azaaban aliiman, azaaba laalessaa ta'e qopheesseera. Amma duuba nabiyyoota kana warra gartee jala deemee waan nabiyyoota irraa fuudhan san dhugoomsanii namatti dabarsan, waan dhugoomsan san namatti dabarsan, Rabbiin jazaa gaarii isaaniif kenna. Warra ammoo irraa jallatee gara biroo deemee fedhii jala deeme, isaan sun kaafira, Rabbiin kaafirtootaaf adaaba laalessaa ta'e isaaniif qopheessine. Kaafiriina, kaafiruuna jechuu Qur'aana keessatti akka Rabbiin dubbatee dubbanne jalqaba. Ogu 154 ta'uu dubbanne, akkasuma mirkaneessine ammallee. Asuma dhaam darsii kenna. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا منزل المطر، يا مغفر الغيث، يا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، فرحما رحمة تغنينا بها الرحمة ما سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.